harkafuna dawto ta dage fetota kenya comedia kesan kankeshu turban intora satellite gedabilsuma facebook youtube kanesim bregesu saganta gingilchati gingilchan kenya ra marsa turba ta misaddet ragenya jere saganta gujara qabate kanesini fiate jeranal tichkun qatalen kesan habtamu lemud kanen saganta kenya fkesuma tatan youtube channel kenya subscribe gochu like gochu akasumas video ken yosin titolte yota kesani rapsu ndegetna sinjen hagat umura saganta kenya nuwalin turan afira ken yero honda gefotota kenya gingilcha kenya marsa torbata mi sadeta fagu yarra kabate sinif dia dira gingilcha kenya torbata mi sadeta fangu yarra furade dufe wan sadira tiye fatti to kofara tinjiru hasa presidentina no oromia boshimalis abdisa irir sadde gar saraya itisabiyati magala finfinne ke setti godami ratti wan san dubbatan to kowalin lala hasa no boshimalis abdi kutanna woyin ke satterge o boshimalis abdisa astega motumman kun yero baaye hawasa oromo galagale kan lalle hawasa kan yada tani kan imbene gafara kon itidufu awasin kesu matiyuna no finfinne jiratu kote bulankun farde safuro te magala finfinne ke sakkani dufe garma mufni iyama yero na gagaru hawasni kum magala finfinne ke sadufe wa gurgurachu ndandaw yero na gagaru hawasi kum magala finfinne ke sadufe wa bitachu ndandaw warabotti jedani arabsu ummata kasi jedani arabsu ummata tikesa olum biyu masana ke satti yero garu rakko ke sagalu motumman farde satina kanni dufe gulufutu iyama yero rakko sani duwa wa ammatu ummata kana qero gafarakko ke safan maqa qero irran fatani girisa yedun gafarakko ke sagalan garu gafarakkina ke sagalan motumman kun yero hunduma amale jijirate chedebe hawasa kenya ummata kenya gota malo aduwat kana gode harat debisi suqamna dige kayti ethiopia ne jaramte ethiopia sikti famte isinin jira na qero kenya isintu wayane kagode jirani farso echuro sunqo te maramo gafarakko shannawam matirakko banan irampa de izakanati du faychur hasan oboshimallis abdisa hawasa kana funduratti hasan kana andura qote bula oromo tif hawasa oromo wan bradi isa qawwe sa di isa ebo sarra hikatur manca sarra hikaturani harra gafarakko kesa gano oboshimallis abdisa gadibane kajiran mesha kesan akawala walattan asuman wamicha kosinif yesum barbad mesha kesan akawala walawattan asini wamicha sidib mesha isa kami walawat mesha sakama oboshime meesha isakam meesha metiti manca arka gura turan ummata kun sibila ta kobate kanin demne golasa kesa kesa demani rahik sisa turan gafarakko kesa gangaru harra maljedu gaddabeni qawwe kesa meesha kesa walawala danun jiran esa fide walawala ta qote bulankun meesha walawala tu miti kanantura finfinne kesa demun dandau yoni botti ufate deme botti sa kesa roketti qabsi sanitti darbacha turan tikesa turan quran gurgurachu ndandaw dake nugi gurgurachu ndandaw wanqote kana magala finfinne ti fide gurgurachu ndandaw bakkandumate tikacha ture bakkahundumate arab sama ture harragaru ga farakko ke sagani hawasa kana magala finfinne ti gadi wamani fardana kanni gulufu godanitu awasha kana qawwe kesan mesha kesa walawalada kambrao erof qarre kenya qonambulan kenya ursebulan kenya bakkajir tanundet jirata magala ganda kesan kesa tilenja mesha abdanunde walawala zaiti tidiba qopesa mesha kamdanunduma walawalada zaiti tidiba qopefada kalesa rayati sabiyati nada chatron kalesa policy zaiti nada chatron amagaru lolli de majuru humna sani olgafato gara ummatati dufan qawwe kesan qopefada zaiti tidibada walawalada qopefada qeron kenya ganda kesa jirtan qote bulan kenya kalesa girisa jachane turan kalesa worra worana bilisuma oromo bratti lenji aturek e kesati addan rasasa sammu kesa da aturan hadagaru ache deviani qerro isedu ma kalesa lenji famte worana bilisuma oromo kesati magala kesati rasasa na aturta manahida kesa bastani gurba salale gota sanafa
abbas asa ajjese ratte tar kampi kam furate mana hida galese mana da ke sabastani ajjestani kararatti gatten kale sa qote bulan kenya guyan harra kun akadu fu wambe ku fitu ijolle sa ergate barsi facchatur kale sa qeron kenya kale sa wobon kenya rakkona ka harra isin tigaltan kun garafu la duratti dufu danda wanje def lenji famature isin garu qe ke sa gadu wamtani ajjesa turtan isin garu maqashiftatti mogastani ajjesa turtan isin garu warana bilisuma oromo wobo jettani ajjesa turtan harra ti adde mitani tu qawwe ke sa wala walada zaiti tidibada gavara ko ke sa galanitu qeron kenya kalesa girisa sinjeru kalesa manga sinjeru kalesa war azmari masara motuma kesati horid an qatarani si arabsisu haramo qero kenjeru abidatti si ofuda warayan ittisabiya sani dadabe wan police insani dadabe qotebula kenjemo abidaf hofa jirechu qerof qarre kenj abidatti ofa TPLF fi barakuma lamaf kuda sadeti qawwe tokko oton nukasin qerron arite biye setti galtite oromon TPLF fi moera barakuma lamaf kuda sadet lolli harage gefa majiru bilciginnad ab TPLF fi giddutti male oromo da fi san giddutti miti oromo jin wawoli lalato inqabu kalesa gafa digini oromo dangala ture qerron erosin ergama turtan jerakan harka qulla gadi bate arite geggesitetti motetti waan moote tokko keessa deddeebistee mataa keessan ooftum lolli jiru amma isin gidduutti aangoo keessanitti gaafa rakkoo hamtuu keessa galtan uummata keenya yaadattan kaleessa mangaa jettanii arrabsiisaa baatan kaleessa girrisaa jettanii arrabsaa baatan kaleessa nagaadhaan finfinnee keessa ba'uu danda'u ture har'a magaalaa finfinneetti waamtanii fardaan akka inni gulufu gootan oromoon rakkoo hin qabu hin dhufa inni sunis boru yoo waaminuma dhufa kan garaasaa garaatti baate amma politikaa dhaan bishaataadha uummati keenya fageessee yaadeera uummati keenya maal akka godhu ni beeka oromoon kanaafi oromoon isinii dhufe jechuun isin deegga deemiti har'a oromoon bishaateera siyaasaa dhaan bishaateera politikaa dhaan bishaateera lakkii hin dhufu jedhee mana keessa taa'ee hin du'u yoo si waamtanis hidhaa keessan jalaa baqachuudhaaf hin dhufa hin dhufa achitti fide dhufe farda isaa galmaama garuu kana booda eenyuunis TPLF ta'e isiniinis ta'e kan biraa yoo dhufe iyyuu akka kanaan dura humnaan oromoo bituu hin danda'u oromoon kana booda eenyuuf iyyuu hin jilbeenfatu eenyuufis hin bitamu TPLF kana booda iseen dhuftee humna ittiin oromoo bittuus hin qabdu oromoonis kana booda dudda ittiin TPLF hin baatu hin qabu lolli jiru isiniif TPLF gidduutti lola maatiiti lola abbaaf ilmaati isin gidduudha har'a yeroo rakkoo keessa galtan duwwaa har'a yeroo rakkoo hamaa keessa galtan duwwaa qeerroo keenya jettanii waama akkuma maammar gadaafi yeroo hamtuu keessa gale yeroo isa dhumaarra galee akka jedhee haasa'e ture beet beet daar daar zanga zanga farid farid hatta tatahar albalad min addansi wal irjas beet beet zar zar zanga zanga haasaan obbo shimallis akkuma haasaa maammar gadaafi yeroo labtu hamtuu keessa galetu kana gadebe mana manarraan jedheem qeeqeerraan leenjifama qawwee keessa walawwaladha zayitii tidibadha obbo shimallis wayyaaniidhaaf kan ergamu abaa'oo shanee dabalatee shaneen akka iddoo tokko hin arganne bakka jirru hundatti ijaaramnee tokko taane shanee giddugaleessa godhattee wayyaanee asitti hiixachuu barbaaddu xaragnee karaatti galchaa deemuu qabdi obbo xaragnee obbo walawwala pirezidaanti shime ayyaalessan jedhee deemu xaragnee walawwallee maaltii dhuma godhaniim waraana bilisummaa oromoo isin akkasin salphistan kana miti obbo shimallis abaa'oo isin har'a shanee jettanii xaranna hin bal'eessinettanii warri isin fuundura tures akkuma kana dhaadachaa turan ijoolleen keessanis iseen kana booda dhufte akkuma kana dhaadachaa deemti abaa'oo balleessuun goomu salphaas hin fakkaate amma kana abaa'oo dhiisaatii mee dura warruma sanaa wajjin xumuradha warruma TPLF wajjin xumuradha achumatti xumura kana abaa'ootti deebitu rakkoo hin qabu. sila har'atu abaa'oon hin jiraanne bakka amma dhaabbattanii haasoftan kana dhaabbattanii haasoftan boshebe bakka amma jirtan kana dhaabbattanii haasoftan egaa maal godhu amaluma oppiidiyooti saanii irraa nyaatan dhiigtu
abaawdaa kabajaalaatti miti TPLF isin guddisteef iyyuu kabajaa kana laanne abaawdaaf kabajaalaatti jedhee isin irraa leegu. Akkaataa mati isinitti guddattantu kana namni kan kana godhe hundi keessan aaraan namni dhufee iddoo biraarraa samaa irra gadi bu'een jiru TPLF saaniidhuma isaanii irraa nyaattanii guddattanii ergamaa fi baatanii har'ammoo abaawoo shanee jettanii. Ergamaa TPLF gochuu barbaadu silaa utuu ergamaa TPLF akka keessan onnee ittiin uummata gurguran qabaatanii silaa addanan jiran. Abaawoo TPLF isin jettan kun bara isin wayyaaneedhuma kanaa ergamaa turtanii warri karaa gubbaa dhaabbattee harka isee qaxxaamursitee gabrummaa sana jalaa isin baasii warra kana silaa galatatu malaaf ture. Harratti deebistanii immoo gabrummaa jalaa isaaniin baastee gabrummaa jalaa isaaniin baastee gabrummaa jalammoo isaaniin gashuu barbaadu. Dhiigamee kan dhangalaase abaawoon gabrummaa TPLF jalaa isin baasuudhaaf. Ergamummaa sana keessatti waan guddattaniif sammuun keessan yeroo hundumaa waa'eedhuma ergamaa duwwaa yaada. Waa'eedhuma ergama atiliist Oromoon hin ergamullee ittaniidhuma sammuu keessan yoo of amansiistanoo. Gadaantummaa sana keessatti waan guddattaniif nama hundumaa gadaantummaatti gadhiibdu. Isin waan ergamaa turtaniif namni hundumaan waanuma ergamus itti fakkaata obbo Shimee. Gadaantummaa jechuun isa kana jechuudha. Gadaantummaa keessatti namni guddate yeroo hundumaa hawaasa isaa gadaantummaatti yaada. Ergama TPLF jalatti waan guddataniif namni hundumtuun ofii isaatii danda'ee waan socho'u siitti hin fakkaatu. Waaqayyo nu gargaara sababni isaa waaqni dhugaa faana dhaabbataa dhugaa qabna dhugaa namaa barbaacha qe'ee namaa hin deemne dhugaa keenya barbaacha nutti dhufanii. Dhugaa keenya faana waaqayyo nu faana dhaabbataa tokko taanee. Dhugaa namaa barbaacha qe'ee namaa hin dandeette na bushimallis. Qe'ee isaanii keessa kan naqee durba isaanii gudeede kan naqee haadha isaanii ajjeese amma viidiyoon baay'ee nama qaaneessa gadi fideen dubbadhu malee waan CNN faarratti galakkifame viidiyoon suni waraana keessa miti qe'ee isaanii keessatti kan naqee ijoollee isaanii ajjeesaa ture. Qe'ee isaanii keessatti kan naqee gudeedaa ture. Qe'ee isaanii keessatti waan ilma namaa irratti hin dalagamne kan godhaa turan. Waaqayyoo moo wajjin dhaabbattaa jettanii gaafasan haasaa maqaadhuma waaqayyoo namni harkisaa dhiigaan xurii akkamittiin maqaa waaqayyoo yoo kaasa. Waaqayyoon yakkamaa wajjin dhaabbata. Waaqayyoon warra dhiiga dhangalaas wajjin dhaabbata. Waaqayyoon warra ilma namaa fuudhee dukkana keessatti hidhu wajjin dhaabbata. Seexanannoo wajjin jiraa yoo jettan illee hin bareedu. Akkamittiin waaqayyoon nama jaalle abdii raggaasaa hidhu wajjin dhaabbata. Yoodhuma waaqa dhugaa ta'e waaqni keessan. Nama umurii isaa guutuu qabsoo kana keessatti dabarse. Qabsaa'ota Oromoo meeqa sakaaltanii manadhaa keessan. Baqqalee Garbaa, Jawaar Mohaammed, Hamzaa Booranaa, ijoollee Oromoo qulqulluu yakka tokko hin qabne mana hidhaatti naxxanii waaqayyoon wajjin dhaabbata gaafettan hin qaanuftanii. Waaquma akka jettan kana salphisaa hin jirtanii. Ofirraa faccisaa jirra qe'ee keenyatti dhufanii jiranitu isin lolaa jiruun jarri. Oromiyaa keessa dhufanii nama ajjeesaa jiran TPLF. Oromiyaa daangaa kamiin darbanii dhufanii nama ajjeesaa jiru. Isintu qe'ee isaaniitti tilaqee ofirraa isinittisaa jiru. Isin immoo barcumaaf ofirraa ittisaa jirtu. Waaqayyoon wajjin dhaabbataa jira gaafettan xiqqoo afaan keessaniitti ulfaatu obbo Shimee. Abbaa jaalle marroofaa jaarsa nama guddaa mana hidhaa dukkana keessa keessanii waaqayyoon wajjin jira gaafa jettan hin qaanoftanii. Haadha Oromoo boossisaa waaqayyoon wajjin jira gaafa jettan hin qaanoftanii. Shamarran intala Tigraay gudeedaa waaqayyoon wajjin jira gaafa jettan hin qaanfattanii. Haadha hiyyeessaa boossisaa waaqayyoon wajjin jira gaafa jettan hin qaanfattanii. Kami waaqayyoon isin wajjin jiru? Waaquma sadachii kanaaf samii kana uume? Waaqayyoon yakkamaa wajjin dhaabbatu abadan. Hunas keenyaa gaas ilaalle faxaari aggizanaal faxaari ka gonnaachin na yaallau Igzaabeer unatanyaa mangadi haasaakkaal. Igzaabeer unatanyaa mangadi haasaakkaal garuu waaqayyoon nama yakkamaa wajjin hin dhaabbatu. Haadha hiyyeessaa boossisaa waaqayyoo isin wajjin dhaabbatu. Namni waan facaase argatu waan facaastan argattu. Irriba malee waan nama bulchitanii irriba malee bultu malee waaqayyoon yakkamaa wajjin waaqa dhaabbatu hin beenu nuti. Seexana yoo ta'e malee waaqayyoon nama yakkamaa wajjin hin dhaabbatu. Nama harkisaa dhiigaan xuraa wajjin hin dhaabbatu. Andaandochi qijataan laachuu. Andaandochi jaayishtuu arjitu maqoo maaqtuu. Gin shiggir hin manyaallu. Baay'ee nama gaddisiisa. Haasaan obbo Shimallis lafa kanatti nama guddaa isaan kabajne nama maanguddoo hin kabajnetu biyya gaggeessa. Umurii kana namni ofii safaratee hin fudhatu waaqatu namaa kenna. Dulloomuun immoo kabajaadha.
umurid erabi yele farajirachunimo ebba wakati heddutu umuri majar solin kenya raga ankana ro otongain nubra waregame harragaru sanjirata nibakka kana ga usaneti nama ani oromo dane presidentina no romiat ofinjirura salpina kazi arraso kazi dagau sanet garu bayen gaddaf nami sanam mo bojimalles de chane jiran kuni professor marara rafi obo dawid ipsati warri qijati qabani warri dullomani dulluma kesa shigigiri de chubar badu jiran kun bayen nama gaddisi sagaru presidentin biye to kokamun nama guddan kawain abba ma kisan yo kamtin kaba jure umuri kan nama gen waqayyo waqayyo to jiraati se waqayyo to yero kanange esu matta de majra yo gudda kenen kabain qabsawo ta kale sa yon kabain esu matta de majra wo ma harra obosh mallis akwa ko galgalato ko tilafa kesa olbatan si yittin fakkanne maskala de babayi sin harra dabbatani afan oromo dubbatan kanaf jira kanatu arsa gudda tikafalim jara kana to tibele me boshmallet worazni arjito jajto tinjetan kana utusan injiranne harra bakasa da battane fanoro mondu battane me boshmallet tariyo kam guardia fuqi to kota tuta jara kana to harra arsa tikafalim jar solinke nya kana afsal pachu qabu jar solinke nya kana afiqachu qabu politika wolin tain politika wol droda badda politika insani sinifin tain professor maralan hasan sasinifin tain obo dawid ibsa politikan sani sinifintain garu malif umurid anti qesitu akamittin biyetti geggeesitu erga manguddo salpistute erga manguddo arrabstute erga manguddo qanesutute akamittin biye geggeesitu isin presidenti de targa gota du wamiti mobojime presidenti du bartota du wamiti jar solid office presidenti dam kabajan taso malmalu kabajan ada romoti jaishtaw arjitaw ከተኙበት እየተነሱ ተላላኪነት ፍላጎታቸው ለማሳካት ሽግግርን ይመኛሉ ካናጋነ ፕሬዝዳንቲን ቢየተኮ ከማንጉዶ ሰልፒሱ ኤሰራፈኒካን ኤሳካን ጀርጉን ኡሙሪሳኒ ጉቱ ቀብሶ ከሰትራኒም ኡሙሪሳኒ ጉቱ ቀብሶ ከነት ጥሙራኒም ኡሙሪሳኒ ጉቱ ቀብሶ ከነት ፍጠኒም ኤሳካን አከመቲን ኡሙሪዳ ነመረፍሰማ akkamittin wan waqayyo nama kenne nama arrabsam akkamittin sababi namni ijan qamne nama arrabsam akkamittin sababi namni milan qamne nama waqatu nama kenne waqan nama rafurata umurin mo ebba waqatim namni jar solin kabayne akkamittin biye gegge soboshime me umuri kadatti professor mararatu tplf vergama me umuri kanato bodawudi tplf vergama sini fi yuwan basne sini ni yu acci jala basu tigrenya sani gutu fitani ergama tplf jala sin basu daf mal niga gunam kana hasan presidenti kana nama akasitu ga ummata kenya kana geggesa nama jarsa san kabayne nama manguddo san kabayne yero hunduma jarsa tikkesu jarsa salpizu nama oromon jallatu nama oromon baaye kabaju doctor ali ibrahim lalame dakani ittimattanani manasa kesa dakani hammatani photo wolin kaani facebooki gubbarati facasawul e dabballo ta motumma maalif motumma kanarra namni ari wan kabuvi ali ibrahim lanakati wajettu barbadu isabo demmo sana furatani o girisan akajette shane nakajette kafao nakajette jedani mo kana afarsu dabdem yero lama sadin irrahase waye doctor ali birra engedelle social media ke taser manasa kana abba barbade dak oromon fede afan oromo dubbatu enyun hadaku doctor ali birran nama ebifama nama nama jallatura nama oromum masa jallatura ati kafaote ati abaote ati bilciginate ati malote badadinate abban barbade manasa yodak balballi sabana kabajana mafqaba jalalana mafqaba nama wan afan ka to firrafude afan sikawud isan kana wan be kanifi akatratti bobbatu wan barbadani fi alkani gu yamal sigodu mana sadaka ni gelagalani hammatani photo ko dungatani photo ko video fa wara bani fi dani mattansu worri ati jibbitu wechura mali fi gasat akati isajibbitu akati isajibbitu barbadu siyasi sangegge sajiran kana presidenti insani gudda ke arabsa worre kun morakani wan jalletan fakkatani hammatani photo walinkau hasan made ngedde doctor ali birrangode kanakno ethiopian lamadan izamtalle yetin machem
بمنم إثيوبيا لما دان إزام تالو يتم مچين بمنم جريو دكتور علي برا دكتور علي برا سرباتي من سادقوتي وحاسة يوجدتي نمقل قلورا أما جهازا كان حاسة يتنجران ماليف يروكا نكيسا حاسة يتنجراني أكتي عرب ستو برباد دكتور علي بران نما جاللاتي انترفيون سيكو دامون جري أما تبيل بلي نمان ديدو يوت فوتة استيريو داتي ميباكا كان سغلين آغلتي سنديدو موزيكا أما سرباتا أما هيلم براي وجنت أفتا سنفا سينا قدوك أفتا سنفا كيسا غلينا سوان كليبين سنفانا كميتا كان نورابا مي فلايتي ايقو لافوتو مقرادي مو ياتو سنفا نما راكوتو كورا دانتاتو كوك أبو ميدي نما سياسا قندتو كوتك أبا مي وكان أمانتيتو كوتك أبا مي جرينيا ساقوتو كان أمتا أوروموتي فوجيتير أمتا أوروموتي فعرصا باية كفالير وان باية كيسا دربير وان باية سارجير أورومو كان إجتو كونجالد في داني فيديو كان أكني ورابو قراني تو فيسبوك إراكان دبلون نكونغان من سادك أني جلغلني حامتو إنونغتو مال جنو فوتو متنسو أتغاساني وجل لولوان قبلو في دكتور علي براس نو جنجر جلني فكي فچوراف لكي جنني إن الربسنا إيسا جنني كومنتي قوچو ديب نبرا دبر أما موقر فيديو كان دفن فيديو كان أرتستوتا بيسانا كيسا جرام باجيتو ورابمي دكتور علي برانس وراب من فيديو كان أنا بيا كناف إثيوبيا فجي سوداف نندولا جد هذا دكتور علي برا يرو هندوما غافيف ديبي نيكودوس هذا كجواب دو كسي كودوس فولر رادو بست إسان كنا قدرني أكتي أرب سوبر باد أتغني باتي دكتور علي برا أرب ستم مالي فوانا ما يرو ما ديما جرو كونه وجوال كابسيزه هنجر جر رميتي فجسني يا دوزو التكوتو كنوراكيس غافن وانا كسي هاسو أتغني باتي مالو دكتور علي برا ما جتة أرب سوت كورت إساني موسى نفروتاني تي ديفني إلالا وان غريسان غوتو إلالا وان شانين غوتو سنجرو كنا جلاني روبا يدمك إسنينجرا دمك إسنينجرا Obushi Malis Abdi Sagadi Baani Zare Jajso Jarto Jere Jarsoli Ke Nagapati Kesu Jarsoli Zana Kesai Dr. Ali Brazunis Jarsoli Ke Zegira Manguddoda Isa Ville Kabajalan Abbasati Ville Kabajalan Asimodu Vani Dr. Ali Brazana Kati Wajetu Video Kana Vidani Dafani Mama Tanzani Facebook Irakani Yeroti Watinjetu Vimo Asingadi Baani Mo akana ma doctor ali birra de gre mo has ummo barre famani grisana kajette shane malo jette malo malo jette jidani walitti sibuso jula sirit na dagge fada gudda ke san kabaja gudda ke san intiqesina jerri akate gudda ke tiqesatu sigor professor marara melala biya ala dufan ha video sanikinoti professor marara biya ala duf washington dc ti simatame simannan kana fakkatu wangoda mef namni yum bajetin habayetu namni dake wani sasimatef wanjeden wandabani fi wayyasa kana anke ujal qaban ew goda kana daballo tabadadana goda wayyasa kana anke ujal qaban protocol isane gatu bitani tuwistani fashion show rahinjiro doctor mararan sufi mititu worke ufate natibareda garu qabso ke sejira Amni sa wolakan misen solensa ogganon ni sa ojinjiram mana hidajira karabati ufate ababor katibate dufe dc ke sabashannu dammiti isati akagote mo professor marara gudda ke kabajummo wayyadan dufane sir katitiqesu systemin ittir wolnu yachisu dabde man kan gava ati to korate bobbatu acce bane kamesha tetti gargaramani girisa nakajette malo nakajette malo nakajette jira kamesha tetti gargaram professor mararammo oromono fittika bebi ya ala kana dake gafa nisbatu morganimo isanimo chede bini wayara nke kujal kabo mal inni doctor ali birraka baje ma professor mararaka baju dadabe man guddo kenyennis hayu kenyennis hala kana afan walitti sibusuf demu kana jala dam makan isinin jira kala jala dam maka wa agartan hundarat gir injerina malif jedame malif jere esada batte jira namni kun gafa wan kana haso esajira wan jiru lala hasa doctor ali burrad en gaddati namoni tokko artani wan braka sinjettan argera kana fille gadi batani difa magafa chu qabdu doctor ali burra wan tan dubbata kana fudane kan mejadatti gargaramani akati arabsu ci godu guddaake narrafsin guddaake tikkeesin kabajamaakeef kabajaake nif
Oso Dr. Ali Burran kanan duran jiranne sadarkaa har artin oromo ra jiru kanarra waan ga'unatti fakkaatu. Dr. Ali Burran duwaa mitinaaf afaan oromooti. Dr. Ali Burran gaafa hin jiru afaan oromoo natti fakkaata. Aadaa oromoo natti fakkaata. Artii oromoo natti fakkaata. Aarsaa baay'ee itti kaffale afaan kanatti. Umurii isaa guutuu wanti irratti hojjechaa jiru artii oromoo afaan oromoo aadaa oromoo irratti hojjechaa jira. Tokkummaa oromoo irratti hojjechaa jira. Baay'ee nu qareera, baay'ee nu bisheesseera. Dudduuba deebi'aa dhaggeeffadhaa sirbasa. Waallee nyaata malee. Anillee waallee dubbachuu hin danda'u. Waan baay'ee nuun jedhe yaa oromoo we have to wake up. Kana keessaa dammaquu qabna. Hacaaluu hundeessaa gaafa lubbuun jirutti jedheera. Ololan irratti oofamaa jiru kun eessa akka seen taate burqaa seenan beeka mootummaa keessaati jedhame. Ololli har'a akkati wal nyaattuuf qindaa'ee irratti hojjetame afaan si ka'amu masaraa mootummaa keessaa ba'a. Akkati guddaa kee xiqqeessitu achi keessaa ba'a. Hayyuu kee akkati salphisitu achi keessaa ba'a. Wal si nyaachisuun achi keessaa ba'a. Dammaqaa asin hin jennee yeroo meeqa kan isiitti musakan. Namoota itti bu'amuun isaaniin hin malle. Kanaaf akka Dr. Ali Burran fa'aatti bu'umitiiti yoo ol jennee ilaaluun qabna. Kanaan achi maaltu jedhama? Dr. Ali Burran xiqqeessite eenyuun kabaja kana booddee? Mee eenyumaan kabajuuf deemta? Jawaariin kabajaa? No. Jaallemarroo kabajaa? Natti hin fakkaatu. Dr. Ali Burran hin kabaju yoo ta'e eenyuun iyyuu kabajuu hin dandeessu. We have to respect him. Borillee waan biraa haasa'amuu hin danda'amu. Borillee viidiyoo biraa dubbatamuu danda'a. But we have to respect him. Kabajaa isaaf malu kennuufi qabna. Manguddoolee keenyatu har'a baay'ee haasa'ama. Obbo Galaasaa Dilboo kunoo gadi ba'anii Prime Media'dhaan OBN'dhaan baay'ee haasa'amu. Garuu aarsaa isaan qabsoo Oromoo keessatti kaffalaniifi har'a kabajaa laanneefi irraa callisna. Ulfina laanneefi manguddoon yeroo nuti hin dhalanne kaasanii qabsoo Oromootiif hojjetaniiru. Kabajaatu isaaniif mala. Har'a akka obbo Shimallis Abdiisaa gadi ba'anii maanguddoo xiqqeessuu yaalan kanatti maanguddoo keenya hin xiqqeessinu. Kabajaatti agarsiisuu qabna. Osoo isaan hin jiraanne har'a qabsoon keenya hin jiru. Warra qabsoo kanatti aarsaa kaffalan, warra qabsoo kanatti dadhaban, Profeesar Mararaan bara Oromoon maqaa Itoophiyaa kaasuu itti qaanfatu keessa maqaa Itoophiyaa kaasaa ture. Silaa har'a obbo Shimallis Abdiisaa waltajjii guddaa sana fakkaatu fuuldura dhaabbatanii waa'ee Itoophiyaa afaan Oromootiin gaafa dubbatanii namni isaan galateeffachuu qaban silaa Profeesar Mararaa ture. Profeesar Mararaa xiqqeessuu yaaluu miti. Gaafa waa'ee Oromiyaa dubbattu qabsaa'ota bilisummaa Oromoo qabsoo kana keessatti umurii isaanii guutuu fixan jalqaba galateeffachuu irraa jalqabde. Xiqqeessuudhaan miti. Salphisuudhaan miti. Jaartoo ittiin jechuudhaan miti. Kanaaf guddaa keenya kabajnu. Hawaasni keenya biyya alaa biyya keessa jirtan guddaa keessan kabaja. Guddaa keessan kabaja. Maanguddoo keessan kabaja. Yeroo waa gallakkifamu maaliif gallakkifame waan jedhu dhaabbadhaa ilaalaa. Mootummaan akka nuti wal nyaannuuf halkanii guyyaa waa bocee nutti gallakkisaa jira. Masaraa mootummaa keessatti waa hojjetee nutti gallakkisaa jiru. Irraa dammaquu qabna. We have to wake up. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 78ffaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhufe qawwee keessaa walawaladhaan asumarratti raawwatee jira. Sagantaa biraan haga walitti deebinu 7 gaarii isinii jenna. Ergaan keenya kun yoo isinitti tolte hiriyoota keessaniif raabsuu hin dagatina. YouTube chaanaalii keenya subscribe godha.